Adolesa kudha torba kuma lamaa fi diddam hawaasni Oromoo biyya Ameerikaa kutaalee garaagaraa keessatti jiraachaa jiran hiriira mormii guddaa magaalaa Waashingtan DC'dhaatti mootummaa Dr. Abiy Ahmed irratti gaggeessan. Hiriira mormii guddaa kanaan mootummaan Ameerikaadhaan michoomina mootummaa Itoophiyaa waliin qabdu daddaffinaan dhaabuu kan qabduu fi quunnamtii dibloomaasii akkasuma quunnamtii diinagdee mootummaa Dr. Abiy Ahmed waliin godhaa jiran daddaffinaan dhaabuu kan qaban tahuu gaafatan. Bifuma kanaan wal fakkaatuun biyya Ingiliziitti hawaasni Oromoo magaalota garaagaraa keessatti jiraachaa jiran magaalaa guddittii Landanitti walitti dhufuudhaan guyyaa har'aa jechuun adoolessa 17,2020 hidhamuu obbo Jawaar Mohaammadii fi obbo Baqqalaa Garbaa ilaalchisee hiriira mormii fuula BBC duratti gaggeessan. Akkasuma hawaasni Oromoo biyya Faransaa keessatti jiraachaa jiran magaalaa guddittii biyyattii Baaris keessatti walitti dhufuudhaan mootummaa Dr. Abiy Ahmed irratti hiriira mormii guddaa dhageessisan. Ajjeechaa aartist Haacaaluu Hundeessaa irratti qormaanni walabaa gaggeeffamuu qaba. Hidhamtoonni siyaasaa Oromoodhaa daddaffiidhaan gadhiifamuu qaban Dr. Abiy Ahmed daddaffiidhaan aangoo gadhiisuu qaba dhaadannoo jettu sagalee tokkoon dhageessisaa oolan. Akkuma yaadatamu Juulaay 1,2020 irra eegalee hawaasni Oromoo biyyoota Awurooppaa fi Ameerikaa akkasuma Kanadaa fi Awustiraaliyaa keessatti jiraachaa jiran mootummaan Dr. Abiy Ahmed daddaffiidhaan aangoo gadhiisuu qaba jechuudhaan hiriira mormiidha biyyoota kanneen keessatti yeroo irraa gara yeroo keessatti kan dhageessaa jiran ta'uun isaanii ni hubatama.